Lubbuu namaati dura moo hojii ati haasoftu kana dura? Manni ni galu mana kiraati. Ijoolleen guddifadhaa. Yaasin ati ma kilmaa takka si qaba. Maallaqa baastee akkama nu hojii geessita akkana nu hojii geessita. Saada ati maa akkana deemta faallaa? Dhaabbadhu meeti. Maamil dhaabbata akkana. Dhaabbu saniin gaafadhaati. Ani Wanni dhufteef maaliif? Wanni Akkasii guyyaa duutee dhooree. akkasii jirtu laaluu dhufu. Nun gargaartu jechuudha moo? Baatitti ni fida. Bara amma jee. Amma kishaan qabu baatiin. Baatiin tun maali? Baatiin. Liqeeffadhu fi diree bakka hojiirraa. Eenyuun liqeessi kan daakan? Sammuun tiyya tun akkam jedha? Ati na An sammuun tiyya moo? Qafoo kee kun naguu akka guddaadha. Wallaahi an qabu wanti jedhuun laal koompitara kuma caalti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kan isin daawwachaa jirtan yuutuubii keessan Yaasiin Tuubi. Akkam isin nagaa fayyadha. Salaamtaan tiyyatan onneerraa maddite isin bira dhaqqabuun isin jedha. Amma gartee mana yaaddoo sabaatiin jira. Ijoolleen irraa banee yaaddoo fi jaartiin micoon kutan jechuudha. Gizee gartee ani ijoollee gaafadhu. Saadaa fi yaaddoon gartee micoo fudhanii gartee kutanii naan jette. Akkas naan jedhanii saniifuu ijoolleen irraa banee dhufeetumaan gad taa'ee kaameraa haayyadhee gartee waan kana amma micoo tana gartee ani itti yaadeellee waan shiraa fi kana yaadaame kan inni yaade gartee waan gaarii isaan yaadeeti. Isaan lamaan gartee bultii isaanii arkaa jirtan. Micoon tun eega mana haa dhufte gartee bultiin isaanii numa laaqamti. Yaaddoo fi jaartiin isaa saadaan jechuudha takkaa fuula gaarii jireenya gaarii ittiin jiran eega micoon tun dhufte. Saniifuu gartee ani waan kana waniin irratti dalage micoo sana gartee irratti dalage mana kanaa gartee baasee isaan lamaan gartee walii urgeessee nyaara bareedaa ilkee bareedduu jaarsa jaartiin keessuma gartee walii kokkoflanii bultiilleen tolti das nama jechuudha. Saniifuu an kanaa yaade malee isaan gidduutti shira isaan lamaan gidduu seenee gartee waan hin taane uumuudhaaf kan kanii waa san dalage. Saniifuu isinis akka waan hin taane nan fudhatina. An gartee shira abadan nillee yaadne waliifillee shira yaaduuf hin ta'u. Ani qofaatu mana kana keessa jira jechuudha. Amma inshaallah namoota dhufuun manni mala annumaan egaa akkumaan jette kaameraa kiyya haadheetiin gartee haasawaa jira isin waliini. Mee dhugaa dubbachuudhaaf obboleeyyan daawwattoota keenya mee isinumaan murteessa. Mee yaada keessan koomentii kanna. An badiimee badii maaliin balleesse? Maaliin badii qabame? Yaaddoon na bilbilee aboo maallaqa fidii qonnaan jechuudha. Akkam maallaqa? Hai waaniin an gaarii dalagetti as deebi'anii boo maallaqa fidi naan jaani. An maallaqa isaa gartee akka isaatiin biyya ergadhe. Maallaqa isaan qabu. Hara biyya ergadhe kan namni biyya namaa jiru faayidaaf waltee maallaqa ergata. Ergadhe maallaqa. Hin qabu dhuguma jirtuun dubbadhe hin qabu maallaqa lafa. Isinuu ni beektan. Isinuu ni beektan gattu jechuudha. Isinuu ni beektan. Amma dura jechuudha. Isaan lamaan jidduu seenee jechuudha. Cinqamee yaaddoo kana gartee ala akka jiru beekee isa kana immoo akka gartee ijjisaa qalbiinsaa bakka biraa hin deemne dhalaa biraa akka arkee waan biraa gartee dhiirti giseenii fi manaa binarraa baate tabiraa baa fuudhuun mala akka gartee akkas inni waan akkasii hin kajeellee dafee osoo inni ijjisaa bakka biraan garre dafee hara mana deebise isinuu ni beektan waan kana. Isaan amma qaasumaa ta'e mana kana. Laa, olma kime mana diiwaana qabas. Diiwaana keessa mana gootu qophaa baasee hantu. Diiwaanni katti maraatee mee isaa dubbatti. Mana kee malee. Mana kanaa warqaa nu ta'e diiwaanni gubbaan akkanaa waan. Deemee duraatti beela seen deema. Hala. Maal asii goota? Ol seena hawlaa gubbaa dhaabbatanii maal asii goota namaan hin jennu. Eessaa dhufte? Eenyu warra guyyaasini? Eewa eewa anuma ee kabiraa mana kana jira. Anuma anuma. Anuma ee. Maal hoggaan si dawwaleen dhuftan maal qof jettee maa mana keessatti nuu ta'e isaa akkam. Xiqqoo dhaabbadhee eegaan dhufe jechuudha. Si galee. Diiwaana kun komaddaatu kaan deemu kaan maatu falmaatti qaba kaan deemu kaan. Ammas riyaana marannan atillee dhuftee kun qof jettee diiwaana keessa nuu ta'e isaa maaliif deemnee duukaa si dawwalisitti amma maaltu si fide? Hayee maaltu si fideen jee siyaasin? Maaltu si fideen jee? Eenyutu fiqaa sii kanneen mana kana ol seentee ta'e isaa hoggaa si dawwalee kanneen akaasuu didde. Oggus mashquulaan ture. Mashghuula. Hojii Ammallee nutillee faatii bitanillee nutillee Mudiirri mashghuula kan deema keenyaa jee. osoo na yaamuu dhageessan jechuudha. Telefoonaa yalla yalla kottu naan jechuudha. Saayyaa filima bikka barteen deetaate ammallee nutillee mashghuula kan numa Takkaa filima nama baasellee hin beeku. Wulillee nama baasu ta'a filimaan. Amma nuti mashghuula kan deemin jee bara khalaas ati kabajaa deeme kan irraa deemu deemu jee. Fixadharee hojii tiyya fixadheen dhufe. Nutillee nama hojii qabna ree faatii miti nuti sammayi. Leesh akkami gaa maali? Diiwaana kana maraanaan kan isaa baanaan atillee qof jettee kan isa nuti kan irraa deemu maata. Akkas hin jedhamu. Akkas hin jedhamu. Akkas hin jedhamu. Isii dirqitti bira Dhufeemi khalaas, dhufeemi. Maaliif dhufaa maaltu isa fidee? Qoy ambadiin tiyya maali? Dhufeemi. Ambadiin Dhufee miti maaltu isa fidee jee bara. Fiqaadee eenyutu dhufe amma? Eenyurraa fiqaadee fudhatee dhufe? Atoo maaliif qof jettee isa isa reemman tana? Kan dawaa sii barreessan kamiyyuu irraa bitii hookaree. Maaliif qof jettee isa gubbaa makataa gubbaa baattee teessa? Saan baru tanii mi'oof saan afura fudhatu. Ammaan tana finneemi. Amma finne kan dawaa bitii biree amma yoo finne maali? Akka dawaa nyaatuuf deemnee zorree finne malee akka tatteessanii akka teessuuf dhuftee. Dawaa fudhatte barsu halkan jalqabdii miti wulii. Hai bitii qotta yemma sabaa. Yaasin illee rakkabbaas Dhiisi du'aa xiqqishoo arraba qonnaa fudhatu ta'uma sanuu obsi. Yaasin illee naasuma hojii kutu. Leeshii Kun irraa deemin. Eessin deeman? Yaasin ogga dhibba rakkatti bilbila neelaa kaasuus gan nama Wal kabajuun bareeda. Haa? Wal kabajuun bareeda. Kabajaa isaati deebar Yaasin Jecha waan sana hojjeteemi. Hayi qoy ani Garuu Yaasin badii qabdati. Badii ati qabdu. Akkamitti? Badii ati qabdu. Haa. Waan sana hojjette. Hojjedhe. Intalli rifatte akkasii gaggabdee agarteemi. Haa. Isii dhukkuba sii kaatee bira deemteemi. Isii bar saalaa qabdee saalaa keessan taa'u jirtu. Kaatee bira deemteemi sa'aatiin kuttee halkan irraa jettee. Hin beeku. Deemteemi ree. Deeme. Bilbila si bilbilaan kaasuu didde. Oggus hojiirra. Kuttee laa hojiirraan jira. Mashquula. Lubbuun namaatiif. Hojii lubbuun namaatiif fi hojii takka. Isiin barumaan taane. Isiin sadaasate namaa bar isiinis. Isii barlaa leencaatu haatti jee malee waan takka waan biraa inni biraa. Yaasin ammallee safaata jirta. An kayrumaan dalage malee waan biraa waan hin balleessan qabu. Akka Kayrii kiyyaatti. dalagdemi. Akka kiyyaatti akkasi kayru. Akka keetitti Isin kayrii maaliin dalagdemi. kayrii yaade malee isiniifin kayrii yaade. Kayrii dalagdee bar hin dinne. Hayyi. Maaliif namni kun wayyaa akkam jirti maal gootee waan biraan akka gaddeemu jira. Maal gooteeti salaamtaalee nu dhabde telefoona mashquula mudiiraan naamu jira. Lubbuun namaatu tura bar. Akkana ni jama. Hayi. Ayyaa si taate manta maal jettameeti yoo si taate Wal maal jette. jaalannaasi wal kabanyaasi. Waan takka mana asirraa. Namni wal kabaju tokko Akkasuma. waan akkanaa walitti hojjetu. Maaliif? Nin beeka. Wanni kun ati badiidhaaf hin hojjenne waan sana. Ambar nin beeka akka kiyyaatti. Ati badiif hin hojjenne. Badiif hin dalagne. Silaa ati badiif hojjette nuti silaa ati akka ati badiif hojjettu silaa nuti beekne nuti sitti dhiifna. Badii hojjechuu baatu maaliif bilbila cufata? Bilbila maaliif cufata yoo badii yoo ta'u baatu. Hojiirraan jiraan hojiirra hin dandeenye gusi dhufuullee hin Laa bilbila maal cufata jee maanu jala kaasuu didde maal Hangaan bilbila gabbee cufata? isin Maaliif hojjaa akkam taate maal irra geessanii maaliif nu dhabdere? Wanni san daqiiqa 5 daqiiqa 4 isoo jawaase hanga shumulla taal yalla al'aan naan jee gurbaan jechuudha arabtichi akkasi gaa maaliin godhaa Dhaggeeffadhu. Lubbuu namaati dura moo hojii ati haasoftu kana dura? Anis bar yaaddoo keenya laal maniin hin galu mana kiraati gartee ijoolleen guddifadhaa yooniin dalagaa tana gartee hin dalaganne Kiraa fi lubbuu namaa walitti gannama ari ganda ijoollee wajjin shaara gubbatti ari'a yookaan karaa gubbatti arabni ganna ari'a. Bikka biraa jira wanni bikka. Leeshin bikka biraa jira hoo asumaan jiran. Ati kam yaaddu? Kiraan bar kiraa nama jiru kiraa qaba bar kiraa. Akkuma namaatti yaada. Akkana akkana mana namni akkana. Dura lubbuun jiraachuudha bara. Mirga lubbuun jiraachuuti dura. Oi saa atuu bira jirtaa miti. Maal jirta? Ati hin jirte isheen hin jirti mi? Jechuun namaa laal maallaqa kana baafneemi. Anis bara ogusii maallaqa gadhee. Wal gargaaruun hin jirtu. Akkam? Maal irra deemeera? Maal irra deemu dubbisa? Hai. Ani isin jeeti waan san dalagee ammaas dirqamaan isin gargaarqoma mallaa. Okkoona isin Karaa nalleen gargaareen illee akka yaasin fuudhin irra gabbayin karaa akkuma mana kana dhufne. Harka isaallee ni karaa. Mana maal godhaa dhufa? Namni arraan kan isii gubbaan qaqqabate kun boroosi taalee akkasuma barinni. Waliif yaadu. Boroosi dhufallee akkanumaa bari. Anarraas boruus waan kayris nuwaaf yaada waan namtu sinti yaadu garuu amma saadaan amma akkaati yaadne keetitti ani badii guddaan qaban. Badii guddoolee gurguddaa qabda nu yaadu sinti neebar yaasin nu yaaduun waan biraa. Ati takalee. Bilbila cufachuu ati naarsu jira silaa yaaduun waan biraa ta'e akkasuma cufattee gubbaan tarkaanfattee bultaati. Allah ani abadan dhugaa jirtu siif hima dhageeffadhu. Ati Dhugaa kalee. kanaan minu maa hanga isiin dawwaqtee lubbuun isii keessaa baatu waliin lafa darbitee deemtu maayire. Mujrimni waan takka hin ta'u. Ati mujrima moo isiin mujrima? Mujrimni. Ilma namaati bara isiin nama Oggusaa of gabduu malee mishoon waan takka hin taatu. Tun hadiida dhagaa waan takka nama waa dhagoo miti. Hai. Am jamu kana mallee. Mlee isiin akkam. Haa qalaa. Amma nama Ati kalee usii ka kalee akkanatti isin lamaan guddisee akkanatti bultii isin baxaabbattee isin akkana manni kun kiyya hai gabbii. Jettee harkaa tokko gusmaan dubbatiin Malee? caalumattee walitti ariitu. Har'a immoo isii gaggabuudhaaf akkana kun loltaaf. Sabuu ati onneen sirra duute wallaahi saada. Akkam jennaan? Akkam taate onneen Viidiyoo dheengadda isiin galla keessa laalte. Siin laalte. Ani viidiyoo isiitu gadhee laala viidiyoo teessanillee jibbeetiin jira. Viidiyoo isii gadhee maaltu dhalaati? Maal onni isin dhaleeti? Waan isiin isaan gattu dhageesse. Hin dhageenyillee dhaga'ullee farullee. Amma akka isiin duutuun farulleen. Guyyaatu mana kan jirtii miti akka isiin waan takka taatee duutuun farullee akka isiin nagaan irraa gabbaatan fara nagaan akka isin baafachiisattee nagaan baafachiisuu qabda malee ati isii asi maraachitee asin natti jeeftee malee kasaaraa biraa dhiyoo tanaan isii wallaanee maallaqa waan hin qabu. Saada. Akkuma ati ilmaan keetii yaadute ilmaan kee yaadu. Saada. Du'aanis itti mi'aasi. Saada. Saada. Ati maa akkana deemta faallaa. Faalla deemta. Ambaalaan deemu jiru hin jiruuti yaasin ati ma kilmaa takkas qaba maallaqa baastee akkama nu hojii geessita akkana nu hojii geessita. Baranjee. Waan tokko ni An kilmaa takka irraan deebu. Tabe, tabe, Maallaqa tabe, isaan tabe, qabu tabe. laal. Laal kishee iyya kan yoo laal. Jawwaala malee hin gartu mana Namni maallaqa isa kaatee deema namni maallaqa mana kaatee deema. Baatii as deemtu tana malee hin qabu. Ee baatii isiin laakiin ta dhukkubsattu asuma ta'ee seeti. Siyaasni akkam yaaddaa? Nama fayyaan qabni laa baatii ati maallaqa fudhattu ta'ee Baatii malee maallaqni amma Namni har'a guyyaa seenu ta'u. Baatira taa'isee kitaa ji'a. Akkana nu hojii wallaanta akkana. Isiin nasiibni isii kana jechuudha. Silaa nasiiba isii ta'e een hin qaba garuu isin nasiiba hin qabdu. Maaliif jennaan sheexaana waan taateef jecha. Kana nasiib waan dakala hin qabdu. Nasiib waan naqee hin qabu. Dhaabbadhu meeti. Maamil dhaabbatin maallaqa akkana. Dhaabbu sanii gaafadhaati. Maal Ati immoo maaliif dhufte immoo? Ani Wanni dhufteef maaliif? Waliin Akkasii guyyaa duutee doonee. akkasii jirtu laaluu dhufe. Ogguu san arabaan na yaame. Na yaamee dalagaatti deddeebi'ee dalagaa fixadheetiin dhugiseen dhufu isinis mana jirtan miicoon qottanii. Aan dhufee mire oggus naa mijaa'u diddee ammoo dhufere. Hai. Jechuun akka isiin jirtu kana osoo quba qabdu akka isiin dhukkubsattu osoo quba qabdu. La akka Osuma waan takka illee amma keessatti hin qabanne dhufta akkamatti? Akkam yaadu? Way isin lamaa irraa jinni isin seena isin maanu? Akkam isa akkam yaaddan? Sammuun tiyya moo? Qafoo kee kun naguu guddaadha. Wallaahi an qafoon tiyyatuun laal koompitara kuma caalti. Takka koompitara kuma. Koompitara cirama jaartii waan gootellee ni himta. Akkanatti An nama waa fageessee yaadu. Akkana nu hojii akka fageessite akka barbaadu. Dhageeffadha. Baatii tana irratti baatii dhufte isiin as teessite akka maraattu si teessise. Saada baatii irra gaafadhu maallaqa waan fedhe. Amma garuu hin qabu kiyya. Isin lachuu. Ammumaan tana akkan. Garuu ni beekta laala garuu ni beekta. Amma dhageessee waan ijoo si Maali wanni itti hin dhagaa dubbatu Halas. duraan hin dhagaa mokkam Waa. dubbatu duraan dubbatu jirtu. Ati imma khalaas an akkana alaa kullee waa hundaafu dhiifama. Garuu immoo Sa dhiifamni maali? dhiifama khalaas waan Kamaal waan taataa deemi. Dhiifamni bara osoo wanti tokko hojjetamini. Eegaan gartee waan kana ani gartee hamtutti kafalatamu taate ani khalaas wulii kophaatiyyan achi bee jiraadha nan. Laa waan takka waliin balleessa. Eeha hangaarraan tanaa rakkadhe yaaddoo mana deebise arraan booda yaaddoon dhufu bahu bakka biraa deemu fuudhee siin bahu fuudhee mana si deebisu nan dakalu wulii isin aan wulii na dhiise kan na dhiise na Waan dhiisa. si dhiisnu takka. Amma qabatu. An amma keetiin Amma deemu maallaqa nun gargaartu. hin qabu hin qabu. Hayi. Afaan Oromoo kuma takka dubbannaa. Ammoo nun gargaartu jechuudha amma. Baatitti ni fida bara amma jee amma kishaan qabu Baatiin tun maali? Baatiin. Liqeeffadhu fidire bakka hojiirraa. Eenyuun liqeessi kan daakan? An bakka hojii dhaqee fudhanne irra. Ati kan tokko mire. Yaasin. Ati kopha. Maallaqa darbuu lafidda. Sii galee amma dubbiin. Kai man tana kai kai lafa kai dawaa bitii biyyoodha kai lafa. Ol kai. Wanni mataa gara galchuuf hin jiru Yaasin as taa'ee. Ajaa'ibaatii inni magaalaa addaa fi Namni kan waraana Yaasin waan. Ajaa'iba. Awwa Yaasin akkanaaf sin eegganne. Ayi. Daawwattoota keenya. Gize garii ni beektanii dhuufuun albaatii nama taati. Saniifuu gaa jarri gartee maallaqa bakka feetee fidi jedhanii saniifuu gaa deemeetiin ganama irraa liqeeffadhee haafuma geessa. Saniifuu viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata waliin godhu qabu. Feetiin gaa ammaan tana ofirraa itti kanna an ammoo deemuu kiyyaa nageetti yeroo gaarii babaa'e. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naga jiraadhaa.